Ayyaanni waggaa dhufee ani biyya ormaan jira, silaa maatiin dubbisaa maalaaf wayya yaa fira. Fagaadhee jiraadhus ani biyya anbaa, alhamdulillaahi fayyaa guutuun qaba. Kan bara darbe soommanee kan bara kana hin jirre, hedduutu jira as geenye kunoo nuuf godhe hiree. Ciid mubaarak baga geessan arra, nuuf haa godhu rabbii kan ramadaanni qeebalame irra. Warra baranaa kan bara hedduu, ciidal fitrii tan milkii isiniif haa godhu. Baga geessan ayyaana waggaa, kan lubbuun jiru baraan wal argaa. Adii fi gurraachi kan ta'e muslimaa, alhamdulillaahi as geenye yaa jamaa. Warra baranaa kan bara heegaree, nu haa godhu rabbii warra waliin tutture. Guyyaan kan gammachuu kan bashannanaa, isiniif haa ta'uu bakka jirtaniin hundi muslimaa. Ayyaanni kan waggaa yaadaan yeroo hin fixinii, affeerraa jaalalaan waliin bashannanii. Guyyaan arraa hin taa'uu maatii kees dubbisi, hundi haa wal gahuu qalbii kee bashannansiisi. Alhamdulillaahi galanni kan rabbiiti, kan asiin nu gahee bararraa gara baraatti.